Baradheen guddadha jennaan koronaan tooppikii haaraa fidee. Hoteelatti galeen saayinaa miica jennaan immoo zayitii nurraa ba'uu dide, hoomoo maalittiin bitus nan dhabee. Akkam akkam godhu, maal immoo godhu? Qoy qoy, ka'ee immoo akkas godhu. Dhagaa kanaan dha'ee nama galaafadheetanii dhaqeeta mana hidhaa ciiseen qallabaman godhu akkas. Dha'een haadha ishee galaafadha tokko tokko dha'ee galaafadhee mana hidhaa ciisee achitti qallabamu mayyoo maal akkatti du'uu wayyaa reemma dhuguma wayyaa akkatti. No, akkatti wayyu malee. Kanaatii fi kanaan nama galaafadhee ittiin ajjeesee akkasaa isa obboleessa koo siitii akaa nyaattu iyyuu hin qabdu, achi ciistee shiroo kee dafaddafta. Maal qindaa'um immoo achi dhaqan iyyuu immoo torbee lama lamaan immoo maal foonuu namaa qalama jedhanoo asiisan of qaluuf du'u maal haalaaf lakki immoo hin ta'u kunis maafan lubbuu namaa amma balleessa. Okay, nama wayii beekaa isarraa dhaqeetan maaloo haadhoo koo, maaloo mucaa koo, obboleessa koo jedheetan naa liqeessiin jedhaan. Bakka kanuma gochuutu narra jiraata. Baadaam. Garas. Nagaa jirtu? Tam jirtu? Gaarii tam jirtu? Nagaadhoo. Tam. Gaarii. Maani rammo eessa dhufu? Duubaatiin dhufa. Maali kumni? Nagaadha. Maan jettu immoo cinteetta. Jajjabaadha. Maani maani fuulli keessa rimti maal maal taate ree? Birriin dhabe. Birrii isuu. Birriin akkasii teessisiin dhufa. Yoo maal gochuu dhufa beekta? Yoo hojjette birriin sii dhufa. Waa xiqqoo ishee hin argamtu. Umrii kanatti koo beektaa, yeroo kana namni birrii baay'ee walitti kennuu baay'ee wal shakkaa jira. Kanaafuu maanni maaliif rakkateeti? Ankoo birrii 5, birrii 50 faayyuun ta'a. Maaliif rakkatte? Maaliif rakkatte? Waa bakka waa ittiin biddeen nyaadhu iyyuu hin qabu. Galaas. Amma yoon kee birrii kana sii liqeessi. Boris yaadni kee birrii kana irraan ka'u. Hin Akka nama ka'a. eeggattummaa, akka nama eeggattummaa dha. Hin Amma ka'a. garuu dafqitee yoo sirriitti hojii barbaadde hojjette hiyyummaa kana keessaa ba'uu dandeessa si jedhu. Amma kanaaf rakkoon kee maali, maalitti rakkadhe keessatti? Hin ka'a, birrii rakkadhe jedhe. Maalitti rakkatte, maali gochuuf birricha yoon si kenne? Biddeenum daabboo mayyuu waa ittiin bitadhu hin qabu. Birriin Inni rakkoon qabu, yoomnaa deebistam? Yoomnaa deebistam? Yaanoo sa'aatii guyyaa barbaaddanu isinii laata. Egaa Waasii barbaada. Waasii wayya? Haa ta'u, waasii jirannaanis waasii jirannaanis rakkoon qabu. Garuu immoo Naa laattu. Eesh eesh, maal waasiin dhaba moo waasii moo? Nagaadha. Fayyuma. Waasiin taatanti. Eefi. Anaafuu. Maal taate? Birrii wayii mallatteeffadha. Maa birrii maalii? Jamaaf deebi'e. Naa ta'e. Naa ta'e. Waasii maaliidha? Waasii birrii waasii wayiidha. Maal qoodha moo? Ee, waan qoodha namichuu fayyaan saa'u. Birrii meeqa liqeeffatan? Birrii baay'ee, kottu. Kottu kottu. Nagaa jirtu, waasii fideera. Maal seete obboleessa? Birrii naa liqeessi, birrii muraasa liqeessaa fi birrii kanaan immoo jechuudha. Waan inni irra nyaatee irra mana ittiin balleessu osoo hin taane waggaa guddaa waan inni ittiin hojjetatu birrii kana laadhaa fi birrii kana immoo naa deebisuudha qaba. Yeroon barbaadetti jechuudha. Birrii kana deebisuu qaba. Birrii kana naan deebisu yoo ta'e ati wabii isaa tatamini. Wabii nan ta'a birrii. Bakka birrii kana liqeessaa fi wabii taataa fi amma si laadha moo achi? Ammum Eh? ammum Amma si wayyaa? Eeyyee wayya. Galatoomaa. Rakkoo qabu. Ah, ija, ah, ija. Rakkoo qabu. Ah, rakkoo qabu. Galatoomaa. Egaa yeroo jedhametti naa deebisi. Boriin fida. Boriin fida. Akka ijoolleen ta'in kaa. Ishi. Sammuu guddaa qabaadhu ishee akka nama guddaatti yaadu ishee. Ishi. Hojii kanaan immoo bareechee hojjetu. Haa ta'u. Ishee galatoomaa. Ishee. Naguma. Fayyuma. Fayyaa. Maali abbo? Namni bara kana amma birriyyuu hin qabu. Baay'ee birrii dhabeera namni kun. No. Aanni maraate moo? Nagaa. Akkam ree? Baay'ee namni birriin dhabe abbii birriin kan keenya afaan duudha akka birrii hin qabdu ni. Sammuu isaa situu baay'ee. Dhufee wayyoo. Deebee maaloo maalin jedhaa maalin yooman fidanidha waan hin jedhu hin qabu maalan godhaa maalidhaa. Nagaa jirtu fayyumaa. Nagaa. Yaa jedhu. Fayyaa. Jirtan. Kam jirtu? Nagaa. Aha. Waa yaadadhe jedhu. Sirgi waa yaadadhe. Maal erga naa laattanii bareedumma koo sirriitti yaadattan miti. Si. Attamii hojii ittiin jalqabde? Waan guddaan ittiin hojjechaa ture waan baay'eetu ittiin hojjetame. Har'a si deebisan jirtu. Har'a ni deebisaa moo maaloodha? Isa kam? Birrii walii galle sana har'a si kennaa nan jirtu jettee. Ahaa. Birrii waasiitu hin jiru. Addis Ababaa dhaqee miti maqaasaa eessa? Amanamummaa qabu. Dhiisaa akkas miti. Dhiira Dhaggeeffadhu waan tokko sitti. Waasiitu Addis Ababaa dhaqee gaafa inni Addis Ababaadhaa galuun fidee ofirraa shaarii. Maal waasii sitti ladhe sitti ladhe birrii. Waasii yoo Waasii maal goota birrii kun adeemnaan? Maali yoo booda na gaafattanoo? Ammati carraa tokko duwwaan sii ladhe. Carraa tokko. Amma birrii baattee hin jirtu inni. Manatti mana jira. Carraa tokko duwwaan sii ladha. Birrii koo fidi. Waggaa amma kan jiru jetteetta birrii koo amma fidi. Sii galee? Hindaani. Maaltu asirra na joortee naan? Haadha manaa koo kanaafis caammaa ishees dhaqee nadhisiisaa fi shamiziis gurdii ishee kanas dhaqee man suphisiisaa malee maal akkamittan immoo uffitaa ishee ilaala suphisiisaa malee. Ha ittiin bulguun sunis edaa karaa sana dhufti. Kana keessa nan gala malee maal abbee na ajjeesti na argattee naan nan badani. Wachoo wachoo seeraa jirti maaloo. Maalan godhaa? Qoy qoy mana mana du'uun hin jiru. Na ajjeestu malee maal? Yooman nyaadhee maal? Maal? Qoy akkam godha beektaa? Dhaqeetani hirkatti kufuu irruma bahee nagaadhaa jedhee waan akka nama gaggabdoo gabu irratti lafa dha'a. Ila akkam jedheen gaggaba gaafan mi'a irra gaafan goommoo akkaman jedha beektaa? Gaafa irra ga'u akkasuma. Akkasuma jedhu. Hin ta'u. Hin ta'u akkas. Akkasuma. Yeroo yaasa. Akkas jedhu. Hin ta'u. Eewdhaa maaliin ta'a akkam jedha ree kan godhu. Hin ta'u maaliin godha ree nan du'aa. Ahaa. Qoy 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 qoy. Kanan uffadheen akka dubartiitti ba'a. Nagaartuu. Fayyamaa. Qoy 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 kottu. Kottu hin jedhe. Ammati. Anatu sin beekotti ammati na gomsitee darbuu keedha. Maatanii. Natu sin beeku gaam. Maal hojii? Amma natu sin beeku na gomsitee darbuu keedha. Isaa maal? Amma ishee amma dafii biti. Seeraan birrii yeroo akkasiin sii fida. Yeroo akkasiin sii fida jettee Dhaggeeffadhaa. natti himte Adaraa amma immoo na gowwomsuudha. Waa. Wayyaa durbaa uffattee Waa maal jetteedha jechi kan xiqqoo haalli qo'aa isinitti himu baay'ee fidi birrii koo. isinitti himu maaloo ila akka jedhanii Amma waa'ee natti himii kee achi kaayetti birrii koo. Deemaa jirtu magaalaa kee deemaa jirtu miti Ee deemaan jiru. Dhiira kan ta'e lafarraa haadhu. Dhiirri hojiin taane waa mantaanee hojjeta wanta ta'eef dhiirri kan ta'e lafarraa badu shamarran jiraatani jedhanii dubbannaani ani oomi liquuf dhokachuudhaaf jedheetani warra kan uffadhee dhufe malee maaliif hin birrii keessa isinii baasuu hin dadhabe. Maaltu lafarraa dhume? Ilaa hin duutu la waa Maaltu lafarraa dhume? Dhiirri dhume. Maaliif dhume? Maal godhe? Dhiirra dhume jedhan. Maal godhe? Maali maali maali? Ni jiraata maarraa olee kana Maal godhe dhiirri? Akkamitti dhuftanii? Dhiirri maal godhe? Habaduu hadhumu lafarraa dhiirri kan ta'e lafarraa hadhumu jedhanii ila dafaa uffadhaa darbaa. Eessattidha? Elaa gadi Itoophiyaa keetti jalqabee? Gadi siqxanii ennaa hin duutu la. Waa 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 waa. Sinii baasu? Ila ho'a lakkii dhiisaa dhiisaa. Baasi ka baasi. No, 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 no. Bu'ee baduu naa wayya. Warra akka keessan isin. Meerre eessa jiran? Waa abbaa niitii maala dafa dafa. Kana immoo siniin baasa. Ataafuma kan dhiiraa fakkaatu. Keessa jiru. Maala gadi bu'aa gadi bu'aa keessa gadi bu'aa. Sittan taphadhee. Abbaa bulguudhati fayyaan kee. Dhiirra dhumuu durba jiraattu. Walqixxummaan akka jiru selan beektu maaf dhuma dhiirri. Anaa galaafatu. Anaa galaafatu. Badee ani badee. Laman jiraadhu. Cuubee jettee immoo. Maal jechuun bakka ijoolleen Akkam? dhiironni dhumanii bakka wayii dubartii uffadhaa. Akkasiniin jedhanii Eeyyee. anaa galaafatu. Anaan.